warri dhukaastota dirree koosaa akka hin taane godhan kaleessa mootii waltajjii kanaa kan ta'e Real Madrid burkuteessanii deeggartoota isaa akka kanniisaatti sagaleen isaanii huursee nama sodaachisu duratti waaroo salphinaa itti uwwisan. Dhaadannoon warra Real Madrid jetteen tapha dura daaraa bubbeen fuute taate dhaadannoo remotaandaa haasaa qofatti hafee jira. Remotaandaa jechuun afaan Ispaaniishiin duuba kaane neenjifannaa qabxii taphaa ni jijjiirra jechuu ture, garuu haasaarra darbuu hin dandeenye. Dirreen ormaa warri dhukaastota itti falmate isaaniif salphatee jira. Arsenal Santiago Bernabeu irrattis injifannoo Fly Emirates irra deebi'ee jira. Tilmaama namoota hedduu fashaleessee jira. Deeggartoota isaa fi warra England boonsee jira injifannoon Arsenal. Santiago Bernabeu iddoo awwaala kilaboota masaanuu isaaniiti jedhamaa ture, garuu faallaa ta'e halkan kareessa The Gunners hidhannoo gurraacha uffatee awwaala warra adii tolchee jira. The Gunners yoo barbaade kubbaa qabatee dirree keessa asiif achi ittiin bashannana, yoo barbaade deebisee haleeluudhaan boqonnaa dhowwaa gidduutti maal fidda jechuun ittisa waca warra Real Madrid bishaan itti naqee jira. Mikel Arteetaan ijaarsi garee Arsenal waggoota itti fudhate xumura argatuusaa tapha lamaan nutti mul'isee jira. Hundaa ol xiinsammuun taphattoota Arsenal adda ture, gareen waliin morkatan Real Madrid ta'uusaa halkan itti nu dagachiise. Hedduun isaanii dargaggoota turan. Dursaan isaanii Odegaard Real Madrid keessaa bahee kaleessa dirree isaan hin dandeessu jedhanii irraa geggeessan irratti akka danda'u ragaa bahanii fi jiru. Arsenal seenaa bara baraan haasamu katabame onnee deeggartoota Real Madrid akka loogoo ibiddaa bobaa ture bishaan itti naqee deebi'e. Los Blancos ibsaa kana dura ibsee hin beekne ibsuun urjii samii fakkeessus baaxii gubbaa cufanii waca deeggartoota Arsenal ukkaamsanii qabxii taphaa geeddaruuf yaalanis kaleessa hin taaneef dhukaastonni sodaachisa warra Real Madridiif gurra hin kennine. Arsenal marsaa kana ga'uuf waggoota 16 eeguuf dirqamee jira. Obsaan aannan goromsaa dhuga jedhamaami. Arsenal kaleessa kana milkeessee jira. Deeggartoonni Arsenal waggoota walakkaa xumuraa gahuun akka taabbaa itti cimee ture, kaleessa garuu obsaan garii barootaaf eegaa turan irraa deebii quubsaa argatanii jiru. Amma yeroo murteessaa irra waan gaan fakkaatu. Warri Los Blancos mootiin waancaa kanaa ta'anii maqaan isaanii ol ka'ee leellifamaa ture. Mogoleen isaanii teeknishaanota sarara gidduuf sarara fuuldura warra The Gunnersiin laafee jira. Sarara gidduu Arsenal Declan Rice fi Thomas Partey akkasuma dhukaastuun qaqqaxaleen sarara fuuldura Bukayo Saka fi Gabriel Martinelli durfamu Arsenalin boonsaniiti kan jiran. Arsenal dirreettiin ala Santiago Bernabeu irratti goolii 2-1 Real Madrid injifatee seenaa bara baraan yaadatamu katabameeti kan jiru. Murkii cimaadha kan ture. Tapha dura waa hedduutu haasamaa ture. Real Madrid dirree isaa irratti qabxii kana jijjiiruudhaaf dhaaddataa ture. Waa hedduutu haasamaa ture, garuu haasaan kun jettiin kun haasaara darbuu hin dandeenye. Arsenal dirree isaa Santiago Bernabeu irratti dirree Real Madrid irratti goolii 2-1 injifachuudhaan injifannoo cululuqaa galmeessee walakkaa xumuraatiif darbuu danda'ee jira. Arsenal kilabiin kun egaa seenaa dorgommii kanaa keessatti kilaba seenaa boonsaa qabu. Real Madrid haala kanaan salphisee dorgommii keessaa yoo baasu namoonni hedduun ajab jedhanii jiru. Arsenal dhuguma qabxiin hin argate kun isaaf mala jechuudhaan kan leellisanii. Arsenal kaleessa goolii Bukayo Saka fi Gabriel Martinelli galcheen goolii 2-1 kan injifate. Goolii tokkitti garraa abbaa dirree Real Madrid Mohamed Jalaa hin baasin Vini Junior galcheeti jira. Galanni Thibaut Courtois haa ga'uutti kaleessa osoo Thibaut Courtois kubbaawwan hedduu deebisuu baatee Arsenal goolii 3-0 akkasuma sanaa ol galchuudhaan Bernabeu irratti goolii hedduu dabaluu akka danda'u argineeti kan jirru. Goolii gan murteessan Real Madrid Thibaut Courtois kubbaawwan hedduu goolii ta'uu danda'an taphattoota Arsenal jala qoluu danda'eeti kan jiru. Goolii kan galche kaleessa Bukayo Saka penalty osoo hin galchin hafee jira. Penalty Thibaut Courtois'dhaan kan jalaa deebitee booda ragalu garuu goolii galchuudhaan olmaa isaa akkasuma kabajaa fi ulfina deeggartoota Arsenal keessatti qabu daranuu ol kaaseeti kan jiru. Taphataan kun Bukayo Saka hidda dhaloota sanyii warra Nigeria irraa kan dhalate. Bukayo Saka taphataa murteessaa kilaba Arsenal ta'eeti jira. Taphataan kun amma taphattoota ciccimoo Arsenal qabu itti abdatu keessaa tokko ta'uusaa
mul'isaati kan jiru Bukayo Saakaan sanaan ala taphattoonni qaxaleen kilaba kana garee kana sadarkaa tokko ceesisuu isaanii argineetii jirra. Akka walii galaatti Arsenal Dirreesa Fly Emirates irratti goolii 3-0 kaleessa Santiago Bernabeu irratti ammoo goolii 2-1 eda'ama walii galaa goolii 5-1 Real Madrid injifachuudhaan walakkaa xumuraatiif darbuu isaanii mirkaneeffataniiti kan jiran. Keessattuu Arsenal injifannoo kaleessaa booda namoonni hedduun dhaadannoo warra Real Madrid haala kanaan fashaleessuu isaa itti gammadaniiti jiru. Deeggartoonni akkasuma kilaba kana kan deeggarees jaallattoonni kubbaa miilaa Arsenal qabxiin inni argate isaa mala ittiin guddatu jechuudhaan kan leellisanii. Egaa ammatti Arsenal waggaa 16 booda walakkaa xumuraatiif darbuu isaa mirkaneeffateeti kan jiru. Walakkaa xumuraanis kilaba France Paris Saint-Germain waliin kan taphatu ni ta'a. Taphni kunis tapha salphaa miti. Arsenal tapha kana kan injifatu ta'e kilaboota Interii fi Barcelona keessaa kan injifate waliin xumuraaf ni morkata. Namoonni hedduun bara 2006 Barcelona fi Arsenal waancaa Champions League Europa xumuraatiin walitti dhufanii ture. Seenaan sun irra deebi'uu danda'a kan jedhanis hin dhabamne. Arsenal Paris Saint-Germain injifate. Inter Milan Barcelona dhaan kan mo'amu yoo ta'e Barcelona fi Arsenal seenaa bara 2006 yookiin tapha xumuraa Champions League Europa bara 2006 xumuraaf walitti dhufan irra deebi'uu danda'an jedhanii tilmaamaati kan jiranis sanas ta'e kana garuu kaleessa Arsenal dirreesaatiin ala Santiago Bernabeu irratti goolii 2-1 injifachuudhaan milkii boonsaa galmeesseeti kan jiru. Taphni biraa kan Inter Milan fi Bayern Munich walitti fide ture. Inter Milan injifachuudhaan walakkaa xumuraatiif darbuusaa mirkaneeffateeti jira. Tapha deebii nusa xumuraa eda Giuseppe Meazza taphatameen Bayern Munich kan simate Inter Milan goolii 2 qixaan xumurus tapha jalqabaa Allianz irratti hojmanii isaa waan xumureef gara marsaa ittaanutti darbuu danda'ee jira. Waliigala edama goolii 4-3 injifachuudhaan walakkaa xumuraatiif kan darbe Inter Milan egaa Gareen Vincent Kompany tapha kaleessaa irratti kan torbee irra fooyya'insa mul'isuudhaan goolii 2-0 dursuu kan danda'e. Giuseppe Meazza irratti daqiiqaawwan muraasa keessatti Inter Milan goolii 2 galchuudhaan taphni kun goolii 2 qixaan kan xumurame. Lautaro Martinez fi Benjamin Pavard Inter Milaniif, Harry Kane fi Eric Dier ammoo Bayern Munichiif taphattoota goolii galchanidha. Bara 2023 xumuraaf ga'uun Cityin mo'amee waancaa kan dhabe Inter Milan ammas irra deebiidhaan marsaa walakkaa xumuraa xumuraatiif ga'uusaa mirkaneeffateeti kan jiru. Haaluma kanaan walakkaa xumuraatiin Inter Milan Barcelona waliin morkiin geggeessuun ni eegama. Arsenal ammoo Paris Saint-Germain waliin ni falmatu jechuudha. Newcastle United hirmaannaa Champions League Europa argachuuf daran carraa mijeeffateeti kan jiru. Tapha qixxeessituu liigichaatiin kaleessa St James Park irratti Crystal Palace kan simate Newcastle United galchii 5-0 injifatee sadarkaa sadaffaa Nottingham Forest irraa fudhateeti jira. Eddie Howe sababa dhibeetiin hospitaala jiruga leensaa kana malee tapha lammaffaa isaati kan taphate Newcastle United akkuma jedhan torbee darbe Manchester United injifatee jira. Kaleessas Crystal Palace leensaa malee injifachuudhaan ga'umsa ajaa'ibaatiin imaluu irratti argama. Kilabiin kun galchiisanii fi 0dhaan yoo injifatu Jacob Murphy, Harvey Barnes, Rabian Sherif fi Alexander Isak taphattoota goolii galchanidha. Akkasuma goolii tokko taphataan Crystal Palace goolii garee ofirratti galchuudhaan goolii 5-0dhaan Newcastle United injifachuu kan danda'e. Kanaanis Newcastle United qabxii 59 galchuudhaan sadarkaa sadaffaa Nottingham Forest irraa fudhateeti jira. Nottingham Forest sadarkaa afuraffaatti gadi siqee jira. Manchester City ammoo sadarkaa shanaffaa irra taa'eeti kan jiru. Liverpool qabxii 76 dursuu irratti argama. Premier League England kan Arsenal qabxii 63 sadarkaa lammaffaa irra taa'eeti kan jiru. 83 irratti yaanni isin nu barreessitan hedduun Arsenal maaf cinqama waancaan kan Baarsaati jedhe Maatiyoos Taaruu jedhama jechuudhaan dhaggeeffataan keenya yaadasaa nuuf katabee akkasuma Taaddasa Dingataa kan jedhamu injifannoon Arsenaal na boonsee jira jedhee barataa Adam Girbuu Arsii Lixaanaa Kokkosaa bulchiinsa magaalaa Bokoreerraa innis deeggartoonni Arsenaal baga gammaddan jechuudhaan kan nuuf barreessee dhaggeeffataan keenya
Dastaa Godaanaa jedhamu hoxeessaarraa jedhee godina Gujii aanaa Uraagaa irraatti kan nu barreessee sin dhaggeeffachaa jira. OBN sagalee ummataatiin si waliin jirra jedhee dhaggeeffataan keenya Andaa'olam Abbaba godina Abbaabor magaalaa Sanbatoo irraa waa'ee Roodirii wanti haaraa maaltu jira jedhee wanti haaraan hin jiru. Roodirii miidhamarra jira. Tarfaa Bantii Wallagga Lixaanaa Sayyoo Noolee Dabbasoo irraa Arsenaal nu gammachiisee jira jedhee Efreem Muluu Wallagga Lixaanaa Sayyoo Noolee irraatti kan nu barreessee. Iyyaasuu Birhaanus Daarii Muurraa akkasuma Abdurrahmaan Shii Hassan godina Arsii Lixaanaa Kokosaa magaalaa Gisoo irraa Arsenaal kilaba seenaa guddaa hojjeteedha jedhee jira. Dabalaa Adnaan jedhama jechuudhaan Shawaa Kibba Lixaa irraa Arsenaal Real Madrid bira darbus Paris Saint-Germain bira hin darbu jechuudhaan yaada isaa nuuf katabee jira. Mitikuu Tafaa godina Abbaabor irraatiin Barataa Biqilaa Rundaasaa jechuudhaan akkasuma godina Wallagga Lixaanaa Boojii Coqorsaarraa qophii keessan gaarii isin hordofaa jira jedhee Barsaa Galataa Dirribaa godina Wallagga Lixaanaa Ganjira deeggartoota Arsenaal Paris Saint-Germain fi Barcelonaan bagamadan yaada jedhuudha kan nuuf barreessee. Sanaan alaa dhaggeeffataan keenya Hassan Abdulkarim Hassan jedhamu godina Baalee aanaa Barbaree irraatti kan nuuf barreesse. Umar Najib Jimma Deeddoorraa Alamuddin Abdanuur godina Jimma aanaa Limmuu Kosaarraa namoota nu barreessitan danuu keessaa muraasa keessan kan yaamedha. Yaada keessaniif ulfaadha waan hordofaa turtanis galatoomaa isiniin jedha. Odeeffannoo ispoortii isaatii kanaaf qabadhee xumureetan jira. Qophiileen OBN itti fuusaa waliin turtii gaarii qabaadha.